يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا دجي سراونين را دبتو ديمو بركة الطاعة، فايدة إبادة جبيسون قبدوانجو. إني قل له أهمية وان جبادة خنا كيسا، أما يروتنا خنا را دبتو وني barbaachiseef qophii soomanaati. Soomanatti ciyaan aadaan lubbuudhaa jen waan aadeeffattee waan barsiifteetu irra laafaadhaa jen. Ba'aalleen ta fuudhuu barteetu isiif laaftu, wanni laaftuulleen ta isiin ittiin if hin bariniitu takkaa irratti if hin aadeeffatiniitu irratti ulfaata. Aadaa lubbuuti tun, xabiyaa lubbuuti. Yooniif dalagaa barte kanaafi yaadaa si dhufa. Nyaata barteetu kun guutuun isaa waan aadeeffachiiftee lubbuurra laaftu amansiisaadha. Soomana duratti lubbuu ta'e waan amma himuudhaa deeman kana irratti akka leenjiftu barbaada. Barakaa ibaadaan qabdu akkasi qabatteeti guyyaan magaalaadhaa baatiin magaalaa as deemu jirti ammarraa kaata. Meeshaa takka qaalommina isiidhaa akka itti yaadanii godhan. Kanaaf jecha kanarraa dubbatuun barbaachise. Cibaadallah, kheyrii teessan barbaada. Kheyrii tiyyaa fi lubbuu teessaniif barbaada. Kanaafin akkana kana dubbadhaa hoggaa ta'u. Rabbiin nama kana wanni uumeef لعبادته. Namni tokko maaliif biyya tana dhufte? Bar tanaa je'eeti achii ka'ee dhufe. Irra caalaa yaada xiyyaa waan kana jechuu hiikkaan isaa. Namni maaliif uume? علة الخلق عبادة الله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Awwalummaan nan uumameefu ibaada cimina isaa irra qajeelche. Rabbiin kun ibaadaan jabduu ta'uu nama barsiisuudhaaf akki godheeyyan. Ibaadaa ta'uun, ibaadaan tun jabduu ta'uu nama barsiisuuf jecha akki godheeyyan. Kheyrii dubbateeti Rabbii tanaa fi tana isinii godhe. Rabbii tanaa fi tana isinii godhe. Kana gabbaraadhaa jee waan godheeni yaamee jan gabroota isaa kana gara isatti. Waan godheeni yaame jan. Waan godheen yaamuu kanarraa aboo kana yaadadhu, kana ta'i haa jechuu cimina dubbiiti. Kana dinnaan hoo boo Rabbii kanaaf hin akkana nama qabu kana gabbarii cimina ibaadaati. Hogguu qabina Rabbi lakkii Rabbii kanaa yaadachiisa. Ni'imaa dubbateeti Rabbii kanaa fi kana sii godhe tanaan yaadadhu yaadachiisa. Ibaadaafiin isin uume jee yaadachiisa. Qabxiin tun sadeen maal himti makkatti? Jabeenya ibaadaadhaati himti. Haaya, birachi kuti. Rakkoo duniyaa akhiraa nama ibaadaa jabeessuu jalaa bahaa jee. Balloo biyya lamaanii nama ibaadaa jabeessuut harkataa jee. Qabxii meeqa? Shan. Kun guutuun isaa أهمية الطاعة. Ahaa, ilaalchi takka miizaanni ciminni ibaadaan qabdu jabduudha jechuudha sitti hime. Akkama dhiifta kanammaa. Tole. Waa'een ibaadaan qabdu kun jabaa ta'uu isaa keessa hadiisa tokko ka ooliyootaa jedhanii kaniin as dura himee jira. Laallal namuutti haa qophaa'u, akka kiyyaatii fi naafi isinii fi akka kiyyaa keessaniitis cufti warri Rabbi kheyrii fedhee fi haatti qophaa'uu barbaada. Hadiisa san keessa akki jee: Nama kiyya tuqe ani naan lola walin banatee qorichaan qotaa fi jedha. Taa'u ni ta'a dhageesse kan jedhe. Namni nama kiyya tuqe tasaa haa beekatuun hin qooma jee bar. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. أخرجه البخاري. Way dhageesse. Nama kiyya tuqe lola isa beeksise. Wal hubannaadhaa mi dubbiin keessa siif galaamiif immoo akka hadiisni jetti siimu nama kiyya xilaa toonfate. Namni nama kiyya xilaa toonfate. Nama sanan lola isa beeksiseetiin jira haa hubatuu je. Akkana Rabbiin wal lola jechuudha. Namnummaan Rabbiin isaa jee namaan loluuf sun, namnummaan ati loltuuf sun, yaa Rabbi nama akka aboo nu haa lolu, gaariidha taate ni qeeballa, meeshaa bareedduudha. Namnummaan inni loluuf sun nama akkamii? Ati maan gaafatin nama sana. Namni tokko dirqama Rabbiin isarra kaa'ee dhiisee sunnaa dalaguu Rabbitti hin dhiyaatu jee tartiibni dubbii. Dirqama geggeessite sunnaatti aansita. Kanaa tartiiba. Hayyee. Ifi immoo eega dirqama geggeessee booda, dhageessee, eega dirqama geggeessee booda sunnaa dalaguurraan deemuu jee. Sunnaa eega dalagee immoo wallaahi hangaan isa jaaladhutti jee. Namtichi tokko. Waajiba geggeeysee sunnaa heddommeeysuu irraa hin deemu, nama san hangaan an isa jaaladhutti je. Fa'idhaa ahbabtuhu, hogguun isa jaaladhe immoo nama san dhagayaa isaatiin isaa ta'a, ka inni kheyriidhaan dhaga'uu je. Nama san hoggaan jaaladhe harka isaatiin isaa ta'a, ka inni kheyriidhaan dalaguu je. Nama san hoggaan isa jaaladhe ija isaatiin isaa ta'a, ka inni kheyriin arkuu je. Miila isaatiin isaa ta'a, ka inni kara kheyrii ittiin deemuu je. Hayyee, maal jechuu hiikaan isaa? Qaama isaa kana guutuu akka isaa ajajamuun godhaa nama saniif. Akka isaa ajajamuun godha. Ibaadarra immoo kheyrii dhaga'u malee waan biroon fedhu inni. Abalu waan taami inni kheyrii malee waan biroon fedhu. Inni abalu kheyrii dalaguu malee waan biroon fedhu. Hay, maal irratti kana taate? Ibaadaa jabeessuu akka isa godha. Nama san hangaan akkana isaa ta'uttiin qaama isaa kanaa waan akkanaa irratti isaa laaffisa jechuudha ja'an. Haa, ogguu akkas isaa ta'e, wallaahi yoo na kadhate isarraa hin qeebalaa jee. Akkumaan as dura jee, asiin na jabduudha beeka. Wallaahi kaku, wala in sa'alanii, wallaahi yoo na kadhate isaaf hin kenna jee. Yooniif nan maganfate isaan baasa jee nama sana. Namaan akka reefu sitti himee san. Ka dirqama geggeessee sunnaa heddummeessu san na kadhaturraa hin qeebala. Haya hoo. Nama san yooniif yaa Rabbi hamtuu jalaa na baasi jee, nama san nin baasa. Wallaahi nama san an isa yaachisuudhaan jibba jee, riwaayaa takka keessa inni la akrahu masaa'atahu jee, wallaahi siin jee. Riwaayaa garii keessa inni la akrahu masaa'atahu, yaa an isa yaachisuudhaan jibba jee ni qabu. Eenyu namni akkasii sun? Namaan akka reefuu sitti himee kana. Maaltu kana ta'uu si kutee? Ba'aa birootu numa fuutaa, yaa lubbuu tiyya, maal taate dhiiroo? Hayyee, akka yaada gaariidhaan, ilaalcha gaariidhaan gara Rabbii keetii deebitu. Hadiisa kana hadiisa owliyootaa jeniin. Hadiisa nama Rabbii dubbatu. Hadiisa waan Rabbiin nama isaatii godhus dubbatu. Hadiisa sababaalee waan ittiin nama Rabbii tahan dubbatu sadii. Isinii galee qaala fussaadii. Wanni ittiin nama Rabbii ta'an sunnaa waajiba geggeessu. Nama isaatiif Rabbiin akkam ta'a? Qaamaa qalbiin isaa akka diinii laaftu isa godhee ha isa tuqe naan lolaanii je. Namni nama kiyya tuqe lola kiyya haa beekkatu je. Agartee? Namni balaa jalaa baana jee hanga inni nama waywaatu yaadaa ni qabdaa, ni gartaami? Hanga namni nama jala loqqoonfatu ni gartaami? Maaliif jiruuf wal eeggata kaa. Kana hunda jalaa bahi, yoo tasaa fuute namni ba'aa lama inuman fuudhuu hubadhu. Ba'aa lama sin fuusisu huma. Wa izzatii wa jalaalii, guddina kiyyaan kakadhe, laa ajma'u alaa abdii amneyni walaa khawfeyni. Hassanahu Tirmidhi. Hassanahu Sheekul Albaani. Wallaahi guddina kiyyaan kakadhe yeeyyan. Gabricha kiyya yaada lama irra walitti hin qabu. Waa lama abadan sin goosisu inni. Raroo takkuma fuuta abadan. Jazaa isii takkitti sanii qofa dabaafadhu malee. Takkaa ta Rabbii fuuta, takkaa ta namaa fuuta. Namaan duniyaatti isa yaachisee akhiratti isa yaachisuudha maanaan hadiisaa. Yooniif asitti Rabbii isaa eeggate yaada biroo kanaan faallaa jazaa biroo isa murachiisu hawwatu jee. Isa eeggattee waan biroo sin eeggachiisu saboo maal taate? Rabbii kiyyaa gayaadha isaaf naaf Rabbi jettee ba'aa biroo sin fuusisu, achuma eeggadhu, abadan ifi sanirra sin dhiisu. Laa, hin jiru Rabbi bira kisa. Falhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Galata ibaadaan Rabbii godhuun qabdu barakaa isiitii beekadhu. Waa sadeen hadiisa keessaa san hin irraanfatin. Eeganaa deebi'ee Rabbiin Quraana keessatti ambiyoota ni faarse. Ambiyoota Rabbiin faarse kana wassaaffaati Quraana keessa nabiyyi tokko dubbateeti innahu min cibaadina almukhlasiin. Hay, nabiyyi tokko dubbateeti kadhalika salaamun alaa Nuuhin fil aalamiin innaa kadhalika najzi almuhsiniin. Kanaan himuu deema. Nabi Nuuh irratti nagayni haa jiraatu je. Bari inni gabroota keenya gaggaarirraahii je. Akkuma Nabi Nuuhii galata gaarii galchine kanatti Nabi Nuuhii faaruu gaarii isaa dhiifne je. Akka gaariidhaan dubbatamu isa goonee je. Jazaa gaarii Nabi Nuuhiif galchinee je. Nama gaarii dalage hunda Nabi Nuuhii qofaami, hunda namaa akkanuma goonaa je. Achiin jiramma. Quraana wassaaffaatti san bantee, Quraana kana banteetu mammaati. Kadhaalika najzil muhsiniin ni deddeebi'a suuraa san keessatti. Laallaan. Kadhaalika kunoo akkuma sanitti kamaa jazeeynaahu akkuma galata nabiyyii amma dubbannee galchinetti nama toltuu dalage hunda akkanuma galchinaafii jee. Hay hay hee akkasii namni hiriyaan tiyya natti haa hidhattu dargaggoo keessaa jettu ka ilmaan kiyya haa diin narraa baruu haa natti hidhatuu jettu haa dhalaan hiriyaan tee sababa kiyyaan bartuu jettu ka dhiiraa ka dhalaadha saahibni keetii fi namni alaa manatti siin saahibaa haa diin sababa kiyyaan baruu yoo ka jettu taate ati diin jabeessi si dhaala namni ni. Namni saahiba dhaalaa bara. Saahiba badan jenni. Namni haasawattuu wal dhaala ati waan rabbiitiif oota. Namni deemsa keessa walakkeessa ati waan birootiif oota. Abaluu baluu kanaa fi kanaa odoo hin beekne dhaala odoo itti hin yaadne dhaala ammas. Xabiyaadha. Xabiyaan nama mooti taraa hedduun isinitti himaa oola. Asirra deebi'ee odoo ati hin beekne namni sirraa dhaala hiriyaan ta'e akka abalutti milkaawaa abaluu san laal isa san. Akka isitti milkaa isii san. Namni akka kana je'ee diin sirraa dhaalu himana diin akka sirraa dhaalan nama akkasii akka taatu ati maaltu sirraa eegama diin jabeessi. Qalbii namaa keessatti namni kabajaa qabu namni darajaa qabu si. Himana dubbii keessatti namni kabajaa manamuu keessatti namni kabajaa qabu si. Lakki inni akkasii miti jee kan namni duuba hamtuu irraa deebisu si. Sharxii tarabbi yoo jabeessite. Adillaa kadhaalika najzil muhsiniin sana alhasani jeenye. Nuti warra toltuu dalagu hundaa'u akkasuma galata galchinaa fi bakka jettu tana atis yooni fabihasabihi namuu qixa isaatiin ni murraaf nama hundaa'u akka nabiyyii kanaa murretti je. Nabiyyii kaanis dubbatee kaanis dubbatee kaanis dubbatee as jalaa edaa yoon akkana ta'uu fedhe xaa'a ibaada diin rabbi jabeessu ammarraa ka'eetiin arrarraa ka'ee yaa rabbi yoo na ajajje siifiin ajajama as keessa if keessa ji laal laal ammarraa ifiin mari'adhu karaa seeni maal kafaltaami akkaan jiru na dhagaye yoo na ajajje siifiin ajajama arraboota yooniif tarabbii jabeessuun galatuma kanaa qabaatte ba'aa namaa taniin fuudhee deemuun hangaan fuula namaa barbaadu yoon fuula rabbi kiyyaa barbaade hin caalu hangaan akkanaaf akkana ta'u yoon akkana ta'e hin caalu miskiinummaa fi yaadaa fi cinqii fi roorroo wahayyumaahu qushaan qushur furmaata narraatti haa godhu jee hangaan dhukkaa'u kana yooniin gara isaa kanaan deebi'ee magaalaa tana dhaqee gatii tanatti laalladhe naan caalu balaa wallaahi dhugatti ni caala maal kajuu qabattaati yoo na ajajjeniin ajajama yoo na dhoorkiteniin dhoorkama akkamiin dhagahe kadhaalika najzil muhsiniin kanaan dhagaheetu haya akkasuma suuraa biroo keessatti suuratul anbiyaa ambiyoota dubbate rabbiin ambiyoota kana dubbate fastajabnaa lahu jirichi keessa isaa owwaannee je nabiyyii kanaa owwaannee je tole booda keessa kiyye إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ورنو تأوان نفسه ورنو تدعي كيبل نفسه ورا خيرتي جرجر فتو تهاني غاري دلقوتي دعائن سي كيبلمون سبب نساء مالين ستي مما أنبياء سورة الأنبياء سنجيب ummata caccaaloodhaa beeki asii olitti gaa darajaan barbaadanii nafne yoo na qaaleessii feete rusulaa fi ambiyaa irraa qoradhu. Ummata qaqqaalii baruu yoo feete kan amma gaa maaragiin bareedinni darajaan nama guddaadhaa siif darajaa maa ta'u didaati yoo. Moo akkam jara kana wanni isaanii du'aayii qeeballeef sababni isaa kheyrii dalagutti hajerjerfatan tahanii. Sababa kanaati rabbi isaanii qeebalee akkana dhageesse. إنهم إذن جملة تعليلة لأنهم كانوا جيتشو بريسان نتهني واني نتكيبل أما صومنا غنا كيس يا ربي سي كيبلو فيتي أتمال تاتا أما رايف خرور زيتا قرآن قراتو ربي ذكرتو تسبيحة توبة عبادة وانجان خيري وانجان أهلا بك خنو بغنا غان أفتي حملة تيتنجي أما رب مانو نان هاغهو يو صومنا نجي واني قدو تاو نگر تجيدو بولو مرنو قرآن Asaabticha ta'ee rabbiin lola Uhud akkasin milkeessee jira. Dubbiin hanga murannoo abbaatii Ibsamuun hin taatu. Teetii nyaattu malee nyaata namni biroo nyaateen beela bahuunis hin taatu. Tadakkar yaadadhu sirriitti. Odoo teetii dhaggeeffattuu keessummaa if gootee dabri narra kheyriin waan jettuuf hin qabdu. Abshir akkas if hin godhin, qisaas if hin godhin, waanin juu na dhaga'a, baarakallaahu fiikum, kheyriin kheyrii tee haa taatu, milkiin milkii tee haa taatu. Waanin si dubbatu jiru keessa ambiyoota Rabbiin akka faarse taakka, ambiyootaaf Rabbi akka qeebale lama, hadiisa owliyootaa jedhanii jira. Ka nama san tuqe naa jiraaf Rabbiin jiru hay akkanaa'ee sababni isaa tanaa fi tan. Ka ambiyootaa sababni isaa kanaa fi kan. Anaatu maalii keessaa'uu soomanaa dhufu jira. Lubbuu waan aadeeffattee irra laaftuudha ammarraa eegali. Waan dalaydu amma adda baafadhu. Waan kadhattu amma adda baafadhu. Hayyee. Eegasii akkasuma hadii Qur'aana keessa Rabbiin dubbateeti akki jee. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. ربين warra amanerraa ni deebisaa je. Maal? Balaa hunda, balaa diinii duniyaa, haasidaa, histi, hattuu, faradduu, dhukkuba jinniinsi hunda isaa gaqqabaa makluuqaa guutuu bakka sirraatti godhaa. Maaliin dhiiroo? Hasabii iimaanika, hanga ati amanteen, hanga ati tasaa jabeeysiteen, hanga akkasiitiin abshir siif jirra. Akkana ee tana taatu naggada tirfiinsa qaaliiti boo tahuu qaba. Rabbi naan haa ga'u. Hamilee tee fi si idduu maaltu jira? Kuni mana Rabbiiti. Ati maal fitti himu jirta? Si fi hamilee tee idduu qofa si irraa mari'ata. Khalaas, baarakallaahu fiika. Si gaxxamsiisu ni himan tasaati duuba. Akkasuma aayatatti aanu keessa dubbateeti warra amane warra diin wa inna Allaha alaa nasrihim laqadiir, wallaahi Rabbiin isaanii tumsuu irra dandayaadha jeye. Eenyu ka Rabbiin irra kakatu sun? Rabbiin isaanii tumsuu irra dandahaadha je. Akkana dhageessaati. Rabbiin isaanii tumsuu irra danda'a kakuudhaa wajjimu. Ee, warri Rabbiin isaanii tumsu sun, ka isaanii tumsuu irra Rabbiin dandahaadha jee sun eenyufaadha? Alladhiina in makkannaahum fil ardi. Sifti isaanii nama san as keessaa isinii himu, nama Rabbiin isaanii tumsuu irra danda'aadha san, warra Rabbiin siifin jira, wallaahi sii godhuu irratti ani danda'aadha Rabbiin jeen san isinii himuu jeeban. Alladhiina in makkannaahum fil ardi, warra hogguu isaanii mijjeessine dachii keessatti salaata salaatanii zakaa baafatan. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Gaaritti ajajanii haamtuu irraa dhorkan. Teetii diini dalagi akka namni diini dalagu fedhe. Alaa mana kee, saahibban kee, bakka jirtu hamtuu irraa dhorki, gaaritti ajaji. Teetii tara biyya beesi. Eeguma Rabbummaan ajaji. Eeguma Rabbummaan dhorke. Maadaama innahu eega diin Rabbii kiyyaa ta'e huma abadan laa akkana malee akkanni hin ta'u. Ati nama kanaa bitame, kanaa bitamte taanaan, ati xabi'aa akkanaa qabaatte taanaan, isaanii godhuurra Rabbiin dandayaadha warra akkanaa fi akkana qabu sana. Kareefu qeebalama du'aa hin dhageesse. Faaruu maqaatii fi darajaadha dhageesse. Isaafin tumsaadha dhageesse. Asin maal dhageessa? Tumsa biyya guutuudhaati dhageessa ammas. Ayata biroo keessatti ammas akkasuma alaysa Allahu bikaafin abda, sa Rabbiin hin taane gabricha isaatiif gayaa tahe jechuu. Rabbiin gabricha isaatiif gayaa ta'e ammoo akkitti Rabbiin gabricha isaatiif gayu hanga inni gabricha Rabbii itti tahe takkaani Rabbiin isaaf gayaadha. Laal, kanaanis saffartee nayxa jechuudha. Gabricha Rabbii ta'uun maaliif maal feesisaa, hangamiin na bira jiraa jechuudhaani hangasiini naa tumsaa jechuudha. إن الله يدافع عن الذين آمنوا حسب إيماناتين hangaan diin jabeessu takka Rabbiin balaa narraa deebisaa. Anuma bira waa jiranii na biraan hangamii achirraa as fuuta. Ubudiyyaa hasaba tahqiiqa ubudiyyaatiin Rabbiin gabrichaaf gayaadha. Waa hunda balaa sirraa dhooyna, abshir si jaachifnu. Diinii duniyaatti waayyumatti haajaa ta'e hundaaf muraada keetiif gayaadha Rabbiin, aboo inni gayaadha. Ammoo asiin sii saffarraa achirraan atummaan meeteeti ilaalii mizaanni hangamii si bira jira. Kun guutuun xaa'aa ibaadaa jedhanii maqaan isaa. Akka deebifta. Haa, ayata biroo keessatti maas. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. رب بايلما سينجي ورا أمانيتو بايلما سينجي wallaahi bakka bu'aa biyya keessatti ka isaan goonuufu je'eeti baay'ilama seenee je. Abbaa biyyummaadhaa isaanii kennuun kun bal'ina gaaba argaa gallakkisaadhaa beekan. Mookam? Haa kana isaaniif goonaa je warri nuti baay'ilama kana seenneef ha amane ha toltuu dalage sun na gabbaranii natti hin qindeessanidha. Toohiida diin rabbii jabeessi. Yoo muraanni kiyya haanaa guutamuu barbaadde rabbiin akkam fedhaa. Summii nyaattee milkii hin barbaadin. Karaa maleedhaan milkii barbaaddee aboo numa jenna gaayi mee guyyaa rabbi wahuma dhiibda ati du. Waayyuma dhiibda akka dhiibdu if beeyta du. Akkanaa miti ciqilee jijjiirradhu. Akkanaa miti qiblaa jijjiirradhu. Akkanaa miti tawbadhu. Maaliin tahuu qaba akka rabbi irra jaalatuun gaafadha. Maaliin tahuu qaba? Ibaadaan Rabbi akkamiin gaafadha? Boo nama akkamiif Rabbi godha? Akka ati aarte saniinii miti. Inni akkam fedha jii. Laal waayin nama jala galaa bar. Wahiin nama jala gala. Gizee takka takka hogguu nama harkaa wal dhooyte tanuma ifii tanaan facaasaniiti Rabbi biraa illee firdiin tanumaa kennamaaf ta'a. Lubbuu akkas nama godhe hawaa janiin. Laa ni dogongorte aara keeysaan tahe ifiin je'ee tawbatu qaba abbaan. Aboo kanaa fi kanaa ee laa akka lubbuun tee sii murteessitu saniin odoo hin taane muraada isa akkamitti irraa milkaawanii akkamitti irraa arkatanii mee qoyta akka ati jettuttii miti akki rabbiin itti dhaame akki rabbiin itti ji'e akkami akkasiin gaafattee akkasiin milkii barbaadda wali qabaa dubbii gorsa eega dabree maaltu as keessa jira hanga ati ibaadaa jabeessitu takka Ibaada hoggaa je'an, jechaa dalagaa, waan diin ta'e wahuma Rabbiin jaalatu hunda, waan Rabbiin jibbu guutuu bakka dhiisuu, waan Rabbiin jaalatu guutuu bakka dalaguu, haqa Rabbii eeggatuu, haqa namaa eeggatuu, haqa khaaliqaa makhluuqaa eeggatuu, sam'aa wa xaa'a, ajaja Rabbii niin godha, waan Rabbiin na dhoorke irraa niin dhoorkama, kana hunda isaatiin ibaadaa janiin. Huwa diin. Akkana jedhama. Inni kun ganaa deebi'ee ijaazaa fi humniti inni qabu laafaadhaa miti. Humniti inni kun qabu laafaa miti. Xilaata zaahiraa baaxinaa islaamni wanni mooheen hanga diin rabbi jabeessuu moohe. Gaaf tokko Umar ibn al-Khattaab tahanin taraa hedduu as dura isinii himaa oolu. Asaabtotaan isaanii lola deemu. Boo wayin isinii himaa na caqasaa jeen jedhan. Maal himta? Laal laal. Namni nama humna ni qaba namuu nama ofirraa dhoorkaa hubadhaa jechuudha. Namni nama ofirraa isin dhoorkaa jee kaafira baanaa beeka. Kaafirrummaan kunuu warrummaan rabbi kafre kunuu nama ofirraa isin dhoorkaa jee. Immoo wanni isin caaltaniin bari haqa himuun kun ni bareedduudha yaa naman. Beeki bakka nuti nama rabbiitii dhaaddannoo fi walaa kana ka sheeyxaanni dheeysu eeysaa wanni akkasii bira jirti san hin jirtu kana bira. Sababuma kanaafuu sheeyxaanni biraa bakka dhabee dheeysee eeggadhu kaa haqa himu jira. Jarana jeen isin warri jihaada diin rabbiitiif lolla warri masjidaa kun. Bo laal namni nama firraa nama dhoorkaa jee. Isaa fi kaafira baana waliin. Muslimaa fi kaafira firraa nama dhoorkaa jee. Wanni isin ittiin nama caaltan ijaazaa qabdaniin humna qabdaniin isinii himuu jee hanga diinsaa kana jabeessitan takkaa jee. Garaagarummaan muslimaa kaafiraatu kanuma jechuudha. Garaagarummaanuu kanumaa waliin qabaan isaa. Laal diinummaan rabbii kunuu hasaba kanaatiin muslimni nasri hirkate kun hanga inni qaalii sii himu nama 2000 nama 200,000 moo'e. Laal laal biyya Roomaa fi Faaris jedha. Dhageessaa. Biyya tana Ameerikaa gaafa ture. Nama 200,000 namni 2000 moohee galee taariika Islaamaa qoradhu. Lola Mu'utaa jeniin maqaa isaa. Hiriif mee mataa kee keessatti. 200,000 2000 hiri. Maaltu si dhagame? Haa 200,000 3000 hiri. Maaltu si dhagame hoggaas? Meeqa meeqa wal ga'a? Taraa dhahinsaatu ni ga'a. Dura qabee moo maaltu hidhee isiniin taa'e kaaniin jiru? Humnaa fi ijaazaan hangamin namaa kennamtiin siin jee. Hanga ati tasaa jabeessitu takka. Gaafa lola Badrii asaabaan nama 300, kaafirri nama 1000, meeqa wal ga'a? Kana ciraa oolee galcheen siin jedhe. Nama 313 wafii riwaayati. Kanaan nama 1000 seene, meeqa wal ga'a? 33 sadii deebi'aa bara. 300 3 wal ga'amu. 30 30 wal ga'a. Akkam isinii dhufte? 30 fi wayii wal ga'a. Duuba tokkichaatu kanaan maaltu qabee siin taa'e jiin diliidha jiin. Cinqii maaltu si godhe? Dili cinqii si godhe. Humnaan qabaa'u oduu ibseete kufte. Jiruu tee keessa wanni si kuffise hanga amrii Rabbii laaf qabdu harkaa, hanga amrii Rabbii laaffifte takka kufte misxirachumaan itti himidu. Namni 3000, 200,000 dadhabee galuun hanga kun kaafiraa, kun muslim. Gabbaramaan Rabbi malee hin jiru. Allahu Akbar. Kanaan moo'ee bara. Maqaa Rabbii kanaan moo'ee beekan. Diin kanaan moo'ee beekan. Humna barbaaddan taanaan diin jabeessaadhaa jeen. Lola Qaadisiyyaa. Nabi Muhammad gaafa lola Uhud halkan sujuuda keessa du'aa kadhate. Yaa Hayyu yaa Qayyum birahmatika astaghith. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Hogguu Rabbii keessan kadhattan, dirmachuu isarra barbaaddanii isinii owwaate san yaadadhaadhaa akka deebi'e. Kun wanni harkameen qeebaltiin du'aayii sanii, moohinsi guyyaa sanii, wanni inni harkameen qaalii Rabbii godhuu diin Rabbiitiin waji. Way mistira guddaa as keessa jira. Akkam diinummaan kun amma ka ijaan gartu. Eenyuun maallaqaan ramadee oofu jira. Waan biroo ka waraana ramadatee, maallaqa ramadatee deemuu fi diin Rabbii kana kamtu irra deemu jira gizee kan laaltu. Xiqqishuma cinaa xuyxaa bar bel. Tokko tokko dhufee nin barooda ja'a finqil. إنه الله جل تعالى الحمد لله. Makam tokko tokko akkana jennee xiqqishoo feetee itti dhiisi garagalchee. Yoonii fi tarabbiitiin akkatti akkanaa yaan jenne akka abaluun jiru duruu duniyaa rabbeessise Rabbiin. Gaafa diin Rabbiitii dhaabbatte kuttee. Gaafa isa dura dhaabbattes kuttee. Kutin silachuu wal qixaa miti dabaabatu. Hanga inni qaaliitti kullachuu. Kadhabamuu fedhe isa haa tuqu. Ka nama ta'uu fedhe gara isaa haa dhufu. Qaalommina isaa keessa likkiin qabu hubadhu. Kun guutuun isaa diini. Haya, soomanatti aana. Wanni inni isiniin jiru kabajamoo. Wanni irra nuu kheyriidha, ta Rabbii haa jabeessinuudha. Tasaa tana jabeessuudhaan ibaadaa Rabbii soomana kana keessa akka milkoomnu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار، أما بعد. Gaafii tokko Ibnu Teymiyaan gaafatame, kitaaba kanarra akkanaa jira. Gaafiidha gaafate namtichi tokko. Akki jeen, mee namni tokko wahiin dalaga jee akka firraan harkatuu jeen. Du'aayii kadhate isaan qeebalamuu jeen. Karoora godhata, karoorri isaa bakka isaan gahuu jeen. Ifa abdata, ifirraan akkan harkatuu jeen. Arra baran akkanaan ta'uu qaba hogguu jee, tanuma badde dhufa jeen. Halkan kaayatee bule, ganama badde jee. Yoon hin ta'u badhaa ibaadaa Rabbiitiin dalaga jee, أورثه الكسل, isa dadhabinni kufuun isa kuffise jee. Hogguunin tanaan godha jee, tunis asiin ifirraa akkan harkatu, namarraa akkan harkatu, waan Rabbiin qaddarurraa akkan harkatu, aboo namnummaan akkanaa ha dhukkaa'e kun furmaatan hirkataahii jeen. Ta Rabbii irraa iniif qabuu qaba. Yaaboo Rabbiin nama tasaa tuqe. Alla akkanaaf akkana godhe jee, hoggunniin ta'u badha jee, akka nama sakraaneeti eeguma firraan garagalee if harkaa nama akkanaatiif ta'uu mee furmaanni ni jiraayii jeen. Addunyaan tolcha yoo jee, wanni inni facaasee magartee ammaas geesse hogguu jee, balaan duubarra dhufte, maallaqa irraa akkan garree, ilmaan irraa akkan agarree, hiriyaa isaa irraa akkan agarree, jiruu irraa akkan agarree, amma yaa Rabbi guyyaa Rabbii nu wayya'a, aboo namtichi kun akka dhukkaa'e kun sila akka yaadaatiif furmaata ni qabaayii jeen. Dhuguma akkumaan as dura jiru nama san gaafuma inni gaafate kanaaf, yaaboo akkanaa kana baga Rabbi qaddare, mee qoy wooma inni deebisuun laalaan jeen sin jedhe. Agartee? Naam. Kana deebisaan ni jiraa jeen. Haya, kottu kara deebisaa tanaa na wajji kottu. Dura wanni inni godhuu qabu Rabbi isaatiif gajjechuu. شدة الافتقار إلى الله. Gara Rabbii isaa haajamaa ta'uu. Yaa Rabbi, ati naa gootu malee waa takka hin qabuu, hin harkadhu ifitti himu, akka kanaan gara Rabbii isaa dhiyaatu taakka. Du'aayii heddommeessuu, zabana du'aan qeebalamtu keessa, akka Ramadaanaa, akka Leeylatul Qadrii, akka halkan gara boodaa, salaata boodaa, azaanaa iqaamaa idduu, sujuuda keessa, zabana du'aayin keessa qeebalamtu keessa, keessaahu yeroo hundaa unuma qeebalamti. Inni ifii dura akka du'aayii jabeessu lama. Kasadaffaadha, zikrii Rabbii haa heddommeessuu jee namtichi kun. Tawbaa haa godhuu jee. Wahuma Rabbiin jibbu guutuu takka taniin irraa hambifadhu hin qabu, yaa Rabbii kiyya. Qulqullooytee ifitti haasee ifirraa fixatee akkasiin Rabbi kadhata. Wahuma Rabbiin dhoorka jaa. Waan amma odoon du'ee irraa na gaafatu hundarraa tawbadhe akka jiru. Waan amma odoo malakul mawti dhufee Rabbiin irraa na gaafatu hundarraa, yaa Rabbi kiyya. Waan odoo amma duuti dhuftee eegaan du'ee silaa sibiratti irraa gaafatamu ta hukumiin ati kas tahuu beeytu jechuu bara. Agartee, kana hundarraa an tawbataa ta'uu kiyya, yaa Rabbi, ushiduka je murannoo akkasii. Ta'amiima zambiirraa araarama kadhatuu kee takkasii kanaani tawbaa haa heddummeessu. Zikrii haa heddummeessu keessa hogguu rafuu deemu Quraana qara'ee Rabbi zakkaree akka rafu gizee hunda. Hogguu hirribaa ka'u Rabbi zakkaruu fi qaraatii Quraanaatiin hogguma fuula haxaawwatu kana guyyaa isaa maaliin eegala? Zikriidhaan eegala, qaraatii Quraanaa. Hogguu rafuu deemu guyyaa isaa maaliin xumura? Jiruu isaa zikrii Rabbiitii fi kanaan xumura. Kana jala mistira guddaadhaa jira, beeka. Nama ganama subii salaatee, jam'aa wajji salaatee, guyyaa har'aan nashaaxaan isaa bari'a Rabbiinii jeera ol Bukaariyyuu. Nama kun isa dabre dhukkaawaa kakaroorri guutuun duraa laaqame haala ta'een guyyaa san oolaa jee. Namni guyyaa isaa kana asbaha khabiisa nafsi jee bara. Akkanaa'ee adillaadhaan hubadhu. Kun gaayinuu irra waajibaa uyi maal gaafata? Haya, irra deebi'i, akkaan siin jiru keessa hogguu irra rafuu akkana irratti akka rafu. Hogguu ka'u akkas irratti akka hirribaa ka'u. Aadaa isatti zikrii Rabbi akka heddummeessu. Kana keessaa hundarra jabaa salaata shanan akka jabeessu. Haqa isaa guutuu wajji. Haqa salaata sanii. Akka wudu'aa, akka xahaaraa, kun salaata ala. Salaata keessa hoo qalbiin bakka salaataa jiraatu. Salaata keessa akka qalbii eegu, salaata dura wudu'aa fi xahaaraa qalbiin akka bira jiraatu. Namni kun duraa bade, wanni biroo duraa badde jee hadiisni sahiha. Irra mataa dubbii balleessitee waan biroon naanneessin fiiltu. Sunnaa waajiba jedhama wanni birooti. Namni salaanni isaa duraa bade dalagaan taan badde jee. Waan biroo ni hungaafatini duraa baddee jee. Amma nuti tolaaf yaana. Namtichi tolaa deemu sunnaadha irra jabeessaadha. Waajiba irra jabeessa. Waajiba salaata akkamiin salaata? Xahaaraa, wudu'a, eega salaata seenee kana qalbiin ibaadattiin jira. Wudu'ni kun qalbiin bira jiraatudha fedha mataan isaa. Ibaadattiin jiraa ifitti himuu sani qalbiin bira jiraatu. Akkasuma salaata keessa an fuula Rabbiitiin dhaabbatu jira, yaada akkasiitiin dhaabbatu. Kana keessa xiftiisu salaanni akkasi qeebalamti. Salaata akkasi jabeessuu taakka jiin. Zikrii reefuun irraanfatin. Tawbaa fi du'aayii hin irraanfatin. Hogguu rafuu deemuu hirribaa ka'uu hin irraanfatin. Kanaa wajjiini maaltu isarraa eegama? Gizee cufa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Kana haa heddummeessu jeegana. Humnaa fi quwwaa, malaa fi quwwaa sii qabaa, yaa Rabbi. Laa hawla anil maasiya walaa quwwata ala xaa'a. Yaa Rabbi kiyya, humnaan dilii dhiisuun hin qabu. Yaa Rabbi, malaan dilii dhiisuun, humnaan ibaadaan dalaguun yoo ati naa kennite malee if qaqqabuu jeniin. Akkasuma yaa Rabbi, ani hamtuu ofirraa deebisutti malan qabu. Kheyrii arkamsiifatutti humnan qabu. Laa hawla, hamtuu ofirraa deebisutti malan qabu. Walaa quwwata, kheyrii arkamsiifatuu irratti humnan qabu. Illaa bika, siin malee. Illaa billaahi, Rabbiin malee. Harka kenneetiin jira, humaa taati naa goote malee wanni takka hin jirtu. Hiikkaa jiru. Gizee hunda zikrii tana haa heddummeessu. Wabihi yukaabadul ahwaal. Kanaani waan cinqii ta'e guutuu. Keessa dabruu danda'a jee. Wabihi kanaani waan ulfaataa cinqii akka gaaraallee fuudhee deemuuni kanaan danda'a jee. Majmuul Fataawaa Ibnu Taymiyaa jee akkana. Zikriin amma siin ji'u tana dhageeyse, laa hawla walaa quwwata illaa billaahi kana dhageeyse, isa kanaani ba'aa fuudhuu danda'a. Isa kanaani cinqii keessa dabruu danda'a. Kana heddummeessa. Haya, summa alam, kana booda waan tokko beeki. Aadaan dhukkubsataadhaa haakima dhaqee yoo jee, kiniin nyaate hanga fayyutti kiniin kan addamuu hin qabu. Dhukkuba isaa ka fayyu jiru kanaatu mayruu eegala. Kun dhaamsu jira, takkaa balleessu jira. Hanga irra keessu kan madaa tana hanga irra kaa'u jirtu. Beeki gaa, dhukkubaa fi ibaadaadha ajaju jiraame eegareefu. Haala kee kaduriin mayra yookaan xabi'aa dursan si gaafatti yookaan hanga jadiida taatutti waanin dawaan amma sii heezabu kana fasbir alayhi, irratti obsii. Gana heezabee bar duruu fixate waa ja'a. Laal, gaafii namticha gaafatee duruu deebisee bar sheeytichi. Akkana tahi, waanin eegareefu sitti himu kana immoo irratti obsii je. Irratti obsuun kee kun aadaan nama dawaa nyaatu hanga fayyutti kalee dheengadda quraana akkasitti zikrii tokkay waa hunda walidhaan godhe, waa hunda goote, hanga guyyaa tokko, lamaa, torbaan 2 fi 3 akkasi jalachi jettee laa akkasiinii miti. Hanga wajjin umrii qabaadhu, humna qabaadhu. Kalee nyaadheef har'a nyaata wayii dhiifta. Nyaanni kalee kaleef ta'a, ibaadaan kalee kaleef taati. Haa ta'u, ibaadaan ibaada yaamti yaan. Akkana irra deebiteeti wantoota amma heezabame dubbatame kana ni jabeessita. Taakka jabeessuu keetirraa irratti obsii, umrii irra qabaadhu. Akka namni haakima dhaqe kanaa fi kana tole waan gaarii takka naafe. Nabiyyi Rabbiin obsi ja'an. Obsii kanatti aanseeti Rabbi zakkarii fi tasbiya Rabbi qulqulleessiidha Quraana keessatti heddummaata jedhan. Fasbir jeeti wasabbih, fasbir wasabbih. Haya boo. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Akkanaa jira. Ambiyoota isaaniif qeeballe sababa isaan ibaadaa heddummeessaniitiif dhageeyse. Nabiyyii obsi isaan je'eeti suuraa Xahaa waa'ee akkaataa itti Rabbi zakkaruudha tasbiya dubbate ji. Suuraa Gaafir obsi isaan je'eeti waa'ee Rabbi zakkaruudha tasbiya dubbate ji. Suuraa Saad ka amma dhageessu kana akkana dubbate ji. Aha, waliin dhaabbataa boo. Ee, wanni ati cinqii irratti humna sii ta'u akkuma eegalee fu dhageessu warra jihaada oolerraa dhageessee san ka'a. Wanni humna sii ta'u baluma hundaa'u mashaqqaan balaadhaa akkasirraa laa. Maali sababni isaa? Ibaadaa jabeessu. Ati ziqii balaa dhufte hunda daayitee keessa kutuu wanni dandeessu sababni isaa ibaadaa Rabbi jabeessu. Waa'ee kanaa dubbatee lola Badrii asaabtota Rabbi zakkaraa jeeban. Lalla, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Hogguuniif jammaa kaafiraati waliin dhuftan zikrii heddummeessa. Warra seeyfii ol fuudhe kareefu kanin sitti musan. Isin gaa amma wal geesseemi amma zikrii jabeessaa jee. Maaliin humna harkatanii waanju gisee hunda. Ahaa, lakkaa dubbiin akkas saffaramti. Ee, nabiyyiidhaan akkana jee. Nabi Yunus bahar seenee qurxummiin nyaattee garaa qurxummii san Rabbi beeysa godhee qoonqooteetii miti hin nyaatin jeenya. As duraaf nama Rabbiin ture arra numa dogongore, waa xiqquma malee hangas maraa miti. Adabaaf adaba nama guddaati. Waan guddoon balleessine haa ta'uu malee akkanaa fi kana kun rizqii keeti miti hin nyaatin jeenya. Kana isaa bahar isa nyaate. Namni cinqii akka bahari bal'oo keessa jiru kasan keessa taa'ee Rabbi kadhatee Rabbiin na baasa jiru ni jira hin siin jee bara as dura gorsa as duraa tokko keessatti. Akkan laalteeti cinqii akka bahari bal'oodhaamu eegaa ganaa achi maaltu si dhaqqaba bar wal kutte. Ati cinqiin bahar ni jirti, as keessaan ganaa ba'aa jettee mas cinqii lama fitti hin godhini, afaanumaanuu usuu keetii irra cinqii laaffisaa wayii. Moka bara kan siin jiru dhagayi. Baariimi baar kun baarii bar sammuu tee keessa hin jiru. Waa takka dhuma nagartu samii bishaan uumuma rabbi irraa uu kana malee agartu waa takka haraam. Mamnu'a dhoorkaa. Rabbiin sami ol laaltu samii ha jiru bishaan. Kana guutuu cinqii kanaa si qaqqabamee as ga'e. Fakkeenya hin qabdu tun cinqiin himuu yoo taate malee ta biroo faa irra fakkeessite malee isiin fakkeenya hin qabdu ta isirra guddoo ta biroo. Ati qoy achi seentee rabbiin na baasaan si keessa ni jira silaa si taate mee. Mee haasa himma mee haasaa if sossosi laal laal akkan siin jedhe geessee. Ni dandeessaa yaa rabbii kiyya akkana naa ta'ii jechuu achi faa jiraadhee. Hay hanga ta rabbii beeytu takka rabbi abdatte jechuu jiraa jedhan. Ahaa numa danda'a akkana ee numa danda'a duraanumaa akkasin malee namaan dhuftu jedhan. Isaan beeka abadan duraanumaa waa malee miti beeka. Kadhatuu hin dandeessuun siin jee yoo dubbii quba qabaatte malee. Sin xiluu bar itti si geessuuf deema malee. Waa ajaa'ibni dhufe achi kadhate jedha. Allahu Akbar wallaahi sin jedhe. Dhugatti moo dhugatti aboo hasanii owwaate rabbii kiyya eegate wallaahi sin jedhe. Moo kam yaada adda addaatiin namaa dhufaa beekan. Karoora adda addaatiin namaa dhufaa beekan. Inni sun sababni isaa falawlaa annahu kaana min almusabbihiin lalabitha fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun. Dur nama rabbi qulqulleessu odoo ta'uu baate odoo baar hin seenin dura as dura maal godhaa turte jechuudha. Tana dura odoo silaa nama rabbi ta rabbii qabu tahuu baate odoo nama rabbi qulqulleessu tahuu baate silaa inni chumaan afaan hin gaafatin jechuudha. Akka nyaadhame saniin chumaan afaan jedhu. Ammoo waan inni dur tanaa fi tana tureef nama keenya ji'ee bar rabbiin bar. Waan inni tanaa fi tana tureef nagee isa baafne jee. Achii qurxummii saniin deemi haqqisi jee. Wanti deemee hoggaa tufu qaamni kun guutuun maal ta'ee argame isaa amma gana madaa garatti affeelame distii garaa kana keessa jira distiin ta nyaata affeeltu akka nyaata lafaa kanatti akka nyaata asii kanatti nyaata ati gan nyaattu kana distii affeeltu garaa namaa keessa jira waan lubbu qabeeyyii jedhan guutuu keessa jira ka biroo ka akka fincaanitti agaalabu sana garteemi akkasi agaalabee gabbaasu jira garaa kana seene oowwa kana seene oowwi kuni maal biyya oowwituu nama naqe ka qaamni mammadaa'ee miti laallal kuni gana Yaa Rabbii kiyya akkumatti bakkatti irraa ka'e jedhan qunceen. Kana dhaqee la bara akka Rabbii keetiin rahmata qabu hin jiru. Sirra si yaada dhuguma haqa Rabbii. Sirra si yaada dhugumatti. Dhageessee kana deebi'ee baaqa waanbatna alayhi shajaratan min yaqxin. Muka saara dubbaadhaa jedhan irra magarsinee jedhe. Inni kun ni qabbanaawa mataa isaatii. Wanni bararu wanni akka madaa nama nyaataa tun isa ni jibbiti. Waan kana ni jibba. Akka isa kana madaa akka tiitichi hin nyaanne agartee aduun akka hin xuyne aduufis gaaddisa. Wanti madaa nama nyaatu kun akka hin nyaanne kanaafis kana akka rahmata gooneefi isa kanaan maaliin iyyee dhiiroo. Isaa dhokkamtee jee. Aha. Wayta nagayaa rabbii kee jabeeffadhu gaafa qabamte siif dirmataa ammaa sadiisa kaanitti. Eeggadhu namticha tokko ka kana fakkaatu jira. Fir'aawni naan rabbi jee qalxaaxe jan gaafa balaa gaafa bal'ina keessa jiru. Booda gaafa qabame Alla rabbii Muusaan gizee taan itti nama yaamu warra masjidaa sanin naa himaa wanni isin jettan dhugaadha yaa bu'aa warruma rabbi naa kadhaadha akka rabbiin nagaya na godhu. Ganaa naaf itti hin deebine. Ati gizee fayyaadhaa si kadhannee diddee wandalaatte eessa abbaa keetii arra arra moo hin baatu jee wal geesse. Hayyee maali gaa saba nagayaa diddee. Al'aana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidiin. Gaafa nagayaa nama akkanaa turte ta gaafasiitiin har'a qabamte tee waraqaan cufamtee jirti jeen jedhe. Hayyee kanaa ee. Bahar seeneeti kadhatee irra cufe. Bahar seeneeti kadhatee irraa qeebale nama lama laal. Warra bahar seene meeqaan sitti himema? Nama lama. Namni gaafa nagayaa tasaa harkaa qabu rabbi isaaf dirmataa faayidaa ibaadaan qabdu. Nama gaafa nagaa oolurraa dhiisii abboleessu baree akkasiifi gaafa achiisii qabe gaa haya nama isa sirraa dhoorku gartaa jiddu. Akka jirti kana hunda wal cinaa keeyseeti aha Rabbii kana edaanuu yoo keeysaa ittiif kennan isa kana edaa yoo abdatan isa biraa waa bakka hin dhaban naa galtee jirti jechuu lubbuu teeti akka himtu kun dhaamsa nama hundaa akka ta'u. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وآخر دعوة رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر.